Maali wanni tanaas, maali wanni tanaas nyaachuu diddee? Maali waraqaa itti baasnes nu nyaachuu diddee? Maali hin beene wanni tanaas. Haajaan maali ajaa'ibtu? Maali haajaan? Naa nyaachuu diddee. Si nyaachuu diddee? Ee. Waanuma nyaachuu dideen barbaadu nyaachisuudhaaf ni nyaachisiitiin dheengadda waan nyaachisuu dhabee bara. Meena waanuma nyaachisan fidi ni nyaachisna, akka ajaa'iba nyaachisna. Egaa amma nyaachisne an qabu horuutti nyaachisnaa sin jee, uuma nyaachuu diddee mifi. Ee. Bah qallaale. Ni nyaachisnaa sin jee, baruu dur waan laaftuudha. Waa nyaachisuuf haa moo? Bismillahirrahmanirrahim. Ija guduunfadheeti nyaachise. Waanuma nyaachisnu barbaadnu. Laal, sheeka biratti wanni kanaatu bimbee. Bimbee ni beektaa? Bimbee bakka hin jirtu. Akka ajaa'ibatti nyaachisa. Bismillah. Mee fidi, ni nyaachisa. Mee fidi, isiin maal ni nyaachisnaa sin jee, fidi. As kadhu. Kunnoo. Asirra kaayu mee. Kunnoo. Allahu akbar. Haji Habdu. Allahu akbar. Mee narraa qabi. Haji Habdu. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Dubbal. Mee isaan nyaachisa. Mee nyaadhu ayyooti. Nyaadhu. Ifiifuu gabbattu ulfaattee jirti. Meetu maal nyaatti? Allahu akbar. Haji Habdu. Haji Habdu. Narraa qabi. Narraa qabi hin jee, biyyee na nyaachisini. Haala nyaattuu fiddee moo? Anaa isi nyaachisa tan. Atummaan sossobi. Yoo feete haa nyaattu, yoo feete haa dhiistu wallahi. Akka feetetti haa nyaattu. Laal, ifiifuu tun nama quufeef dawa. Maal nyaachistame amma tan? Mee mee amma tan akkam gootee nyaachiftame? Mee akkam gootee nyaachifta? Ifiifuu si nyaaddeetti. Ashhadu an laa ilaaha illallah. Allahu akbar. Feetu nyaadhu, feetu dhiisi ayyooti. Ona.